Inuman gaafatiin tana. Aha, maal gaaffiin akka jeeshi taa'ee gaaffii waan natti ta'e gaafadde. Waan hin gaafatamne hin gaafatiin. Muslima biratti waaqa meeqa waaqessitu jedhame inuma hin gaafatamu. Kunoo yeroo jalqabaa fi tiifati gaafatte kunoo. Hin jiru takkaa namni gaafatee hin beeku. Ani isa namni gaafate hin gaafadha miti kaayaan abdi isa naan galle hin gaafadhaan. Ishi waaqni meeqa akka jiru yoo barbaadde biqinnaa bismillaa 12 lakkoofsa 1 dubbisi. Waaqayyo tokkicha jira. Ahaa, Waaqayyo tokkicha waaqessitu minis. Eeyyeen. Okay. Waaqayyo tokkicha isin waaqessitanii Muhammad jedheera. Ganama dafee hafe. Wallaa gara jechuun yaani waa danfisuu hin dandeenya. Taatee darbaan ka'e. Ani immoo sagalee artaa. Okay. Isaan isin enne isaan baate arginu. Hooy. Shan isii ollaadhaan dubbadhe. Rakkoon Ishi maal jette? Waaqayyo tokkichi isin waaqessitan kun abdo Muhammadiin ergeera. Muhammadiin ergeeraa jette? Ee maa isumatu ergee mine Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam isumatu ergeeyyu. Okay. Muhammadii fi Muhammadi Allaan Muhammadiin ergeera. Eeyyeen. Ishi iddootti Muhammadi Allaadhaan natu si erge ittiin jedhu naa baasta. Allaan Nabi Muhammadiin jedhu jedhi kaa Muhammad Nabi Allaadhaan akkamitti jedha ree? Eh? Allaadhaan Nabi Muhammad jedhe jettee bar Nabi Muhammad Allahaadhaan jedhe jechaa jirta. Lakki iddootti Allaan Nabi Muhammadiin anatu si erge dhaqi ergaa kana saba biraan naa ga'i iddoon ittiin jedhe ragaa naa laachuu dandeessaa? Ee nan danda'a. Ishi ragaa naa baasi ishi. Ish. Aywa, bismillah lammaffaa lakkoofsa 119 irratti akkas jedha. Yaa nabiyyichaa jedha. Yaa nabiyyichaa nuti amantii dhugaa shakkiin isa keessa hin jirreen akka ati muumintoota jannataan gammachiiftuu fi kaafirtoota ibidda irraa dinniintuuf si ergine jedhaan. Okay. Baay'ee gaariidha. Kuni Allaatu Muhammaditti dubbataa jira? Eeyyeen. Nuti hin jedhuure? Hin jedha. Na nuti hin jedhu kuni Allah agarsiisa, Allah ta'uu mul'isa. Kun gaaffii biraati. Gaaffii Kun biraa gaaffii miti. biraati. No. Kun gaaffii biraati. Qur'aana keessatti bakka Allahaan Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam nu si ergu Rabbiin Allahaan si ergeera jedhee jira jettee na gaafattee deebii kan kee isa kana argatteetta nuti jechuun maal jechuu akka ta'e rakkoon qabu ibsa isaa na gaafatta garuu isa gaafatteef deebii argatte moo hin arganne? Hin arganne. Okay. Akkamitti hin arganne? Allaan Muhammadiin ergeeraa hin jedhee si gaafadhe. Eeyyee siin jedhee ragaa si garsiise kunoo. Eeyyee maarree Allaan ani si ergeera jedhee Muhammadii wajjin haasa'aa jiraare kutaan kun. Ani haa jedhuu nuti haa jedhu waa'een sanaa sun gaaffii lammataati. Maaliif nuti jedheen gaaffii lammaffaati. Garuu Allahaan Nabi Muhammadiin alayhi salaam nuti si ergineerra jedheera moo hin jenne jedheera. Kun ammoo nuti maaliif jedheen gaaffii lammaffaati. Argitee nuti maaliif jedheen gaaffii lammaffaati inni kun. Dursa gaaffiin inni dura si gaafatte yoo isa duraa naa deebi'eera jette nuti jechuu maaliif jedheen an ammoo sii kenna. San ammoo irraa sii dubbadha. Malee kun gaaffii lammaffaati. Dhiifama Abdii Kolaa iddoo matamma dubbifte kuni Allahan si ergeera jedhaanii jiraa hin jedheem Allahan Si meerre ergineerra Allah jedhe. kan jedhu Si argisiisne Allahan ergineerra iddoo jedha. itti Muhammadiini ilaa ani si ergaan jira dhaq iddoo akkasii iddoon ittiin jedhaa jiru na agarsiisin jedhe. Eewa si garsiisee bar akki jedhu yaa nabiyyichaa jedha. Nabiyyichi Quraana kana keessatti keessa dubbatame eenyu? Nabi Muhammad qofa alayhi salaatu wassalaam. Eenyu Quraana kana dubbate immoo Allah qofa. Kanaaf inni maal jedheeni yaa nabiyyichaa nuti amantii dhugaa shakkiin isa keessa hin jirreen akka ati muslimtoota jannataan gammachiiftuu fi kaafirtoota ibiddaan dinniintuuf si erginee jedhaan. Amma kun addunyaa keessa waan nuti Allah wajjin ilaallatu gonkumaa hin jiru. Waa'ee Allaan ana hidhaa hin jiru. Ammayyuu Waan barbaade haa jedhu, yoo fedhe ani haa jedhu, yoo fedhe nu haa jedhu, wanni si laallatu hin jiru sun. Waa'een nuti jechuu si laallatu. Waan si ilaallatu miti. Gaaffii na gaafatteef Qur'aana keessatti boqonnaa wajjin sii kenneetiin jira. Maaliif nuti jedhaa, maaliif nuti jedhaa, si ergine maa jedhaa, sun gaaffii lammaffaati. Isa san maaliif akkas jedha jettee gaafatuun waan sirriiti. Allaahn jedhaan jiru isa jetteef ammoo ragaa naa baasi. Allaah miti kan kana dubbate kan jetteef ragaa naa baasi. Dafi. Itti fufi lata. Allah miti kan kana dubbate kan jetteef ragaa naa baasi. Sagaleen koo jiraa? Sirriitti jira. Jiraa sagaleen? Ee Sagaleen sirriitti kiyya jiraas? hin jira, sirriitti jira. Abdi, sagaleen koo jiraa? Abbaa koo naa fudhatu. Maaliif hin jirre? Maa hin jira? Sirrii jira. Abdi, sagaleen kiyya jiraas? Arruf. Maal biyyi nagaa miti? Odii dhabba. Waanuma ajaa'ibaa. Waanuma ajaa'ibaati. Antee hojii xiyyaadhu. Maa akkasii qabda qoy? Maa gaaffii uummanni gaaffii gaafatu illee hin beekuyi. Khayr inshallah. Namni waan gaafateef hayyee, inni kun isa kana, inni kun immoo maaliif akkas ta'e jedhee nama gaafata malee, inni kun abaluu waliin ilaallatu waan maalii irraa ilaallatu hin qabu. Maal jechuu keef yaani? Sagaleen koo jira. Abdi, sagaleen koo jira. Ani mana isaanii kana turte yeroo beena. Yeroo muddaman akkasi. Wallah waan ajaa'ibaa. Waan takka yeroo gaafatan san booda gaaffiin kun akka isaan barbaadan si yoo deebisanii fi jarri ni muddamu, bakka seenuu dhabu jechuudha. Gaaffii harkaa dhuma, dubbii harkaa dhuma. Rakkoo keessa galu bar. Beena. Yeroo muddaman akkasi. Gaaffi ayyo namni sun kan maal gaafata? Yeroo gaafatan san booda gaaffiin kun Maayikii qabadhu nagaa tasammaa. Innilleen bilbila Infinixii baatanatti. Lafan jiru duwwaa miti bara. Hedduma amma inni gaafate kana irratti. Eddeen ni gaafate dhiisi, ofii keetii gaaffii kee gaafadhu siin jedhe, waan namaa siin hin jenne. Isuma Isa irratti waan gaafii kan amma isaa sin laallatu dhiisi. Kan kee gaafadhu, gaaffii ofii keetii qabaate, gaaffii namaa dhiisi. Dhiisi gaaffii namaa. Akkamitti dhiisaree waan gaafii? Waan gaaffii namaa dhiisii siin jedhe isaafuu ibseetiin jira. Gaaffii biraa yoo qabaatte, gaaffii mataa keetii yoo qabaatte gaafadhu. Lakki, dhaga'i kaa inni. Gaaffii mataa keetii yoo qabaate gaaffii gaafadhu siin jedhe, waan namaa dhiisi. Maal ta'e isa? Kan namaa mataa namaatiin deemta moo ati? Allahu akbar kabiira. Of ta'aati gaaffii gaafadha. Gaaffii waan gaaffii isinitti ta'e. Deebii nagaa miti ijoo. Yeroo tana akkumatti gaaffii gaafatanii yoo nu barsiisa, ajaa'iba. Inde? Gaaffii isinii sirreessina moo deebii isinii deebisna ree nuti? Ishi, Tasammaa, jirtaa? Jira. Fayyumaa? Nagaadha, akkami? Alhamdulillah. Galata gooftaa. Hayyee, gaaffii qabdaa islaamummaarraa? Gaaffiin qabee. Tole, itti fufi. Gaaffiin kiyya Tole. Akka ilaalcha keessanitti amantiin islaamaa yookaan immoo quraanni kun, macaafni musliimonni amma itti fayyadaman kun edit miti jettu jechuun, waggaa 600 ture Muhammad kitaabuma kiristaanaa sana edit hin goone jettu. Maaliif wal fakkaataa seenansaa? Waggaa 600 ture, namni kun akkamitti irra deebi'ee macaafa kana barreesse? Anillee yeroo tokko kanaatidhaan yookaan amantiiwwan alaa dhufan kana balleessuudhaaf yaada jedhuun waaqeffataa, amantii waaqeffataa dhaabna jennee jechuudha. Dhaga'amaa jira? Ee, dhaga'ama. Amantii waaqeffataa dhaabna jennee kitaaba waaqeffataa barreessina faa jennee yaada akka Muhammad kana jechuun, amma yeroon ani dura amantiin islaamaa waan of danda'e wayii natti fakkaata ture jechuun jira miti, kiristaana wajjin siruma seenaa walii waan hin qabne, waa'ee Yesuus waan hin beekne, waa'ee Musee, waa'ee Osoo Gabriel, waa'ee gabaabsite Mikaa'elaa, gaarii waa'ee sitti hin fakkaatu? Maaramii waan Tasammaa, hin osoo beekne gara waan gaaffii keetiitti ceete gaarii sitti hin fakkaatu? Maal sitti fakkaata gara gaaffii keetti otoo ceete? Tole, akkasinatti fakkaata ture, waanuma of danda'ee dhufe wayii natti fakkaata. Rakkoon qabu waa'ee of danda'uu of dadhabuu isaa miti mee. Waa of dadhabuutiif of danda'uu isaa rakkoon qabu. Qeeqa yoo ta'e booda irratti deebita. Carraasii kennaa, amma gara gaaffii keetiitti fullaasi gaaffii keetiitti. Gaaffiin kiyya editiidha macaafni keessan kuni macaafa qulqulluu irraa edit kan ta'e, kaan fooyyessitanii kaan hir'istanii itti dabalamee too akkuma kiyya yeroo waaqeffataa keessatti yaalii geggeessisana Muhammadis inaafadhaan yookaan immoo akkanaatidhaan waan barreesse yookaan waan edit godhe, macaafa kiristaanaa waan edit godhe malee waan of danda'e, seenaa of danda'e hin qabu. Ragana. Ragana. Gaaffii biraan ani qabu immoo gaaffii biraan ani qabu gaaffii biraan ani qabu. Qoy, qoy, stop, stop. Ragaa waan amma dubbate. Kuni ragaa barbaadaare? Eeyya, sirriitti barbaada malee wannumti ragaa wanni biraa Ragaa tokko barbaadaare ragaan kun barbaada. obboleessa. Wanni tokko ragaan barbaadu kanumatu ragaa barbaada malee. Tokko ragaan barbaadu wanni biraa. Fakkeenyaaf quraanni kun Quraanni kan barreeffame Muhammadiin miti. Fakkeenya dhiisi. Fakkeenya dhiisi. Fakkeenya dhiisi. Wal fakkeenya isaa ragaa qofaan. Ragaa Fakkeenya dhiise rameen. Gabaabaa. Ragaadhaan nuu mirkanees ilaa yaa tasamma. Quraanni yaa kan tasamma. barreeffameen Muhammadiin. Yaa obboleessa kiyya, gabaabsi gabaabsi mee. Raguma qofaan nu mirkaneessi waan amma Amantiin Islaamaa kan jalqabe, Quraanni kan barreeffame Yaa obboleessa kiyya, yaa Muhammadiin miti. tasammaa koo Akkuma tasammaa tasammaa, galatoomi, yaada dheeraa nuu kennite, galatoomi, yaada keessa fudhanneerra. Akki gootu wal fakkeenya yookaan ammoo bakka kanarraa kun editii ta'e kan jedhu macaafarraa bakka editii ta'e irraa quraanni fuudhamee fi quraan ammoo bakka edit ta'e sana nu garsiisi siin jedha, ragaadhaan nu garsiisi. Ragaadhaan itti fufi, ragaadhaan haasawi. Thank you. Aluu, sagaleen kadha na bira hin jiru. Ifa jiraachuu isaa mee nu garsiisi kaa. Baasiitii nu garsiisi. Ifa jira. Waggaa kumaa fi Dhiisi waan tiyoorii kee dhiisi. Waan tiyoorii miti iddoo kanatti. Eshi Muhammad. Waan Nabi Muhammad illee dhiise, alayhi salaatu wassalaam. Alayhi afdalu salaati wa atamma tasliim. Mee ragumaanii waan amma haasofte san ummata fuulduratti as baasiitii ragaadhaan nu garsiisi. Thank you. Eshi, macaafni kuni gooftaa Yesuus Kiristoos waggaa 2000 irraa Allah, yaa Allah, mee akki gootu, yaa tasamma, yaa tasamma, eddeen jirtu tarii hin barre. Ati asitti wanni haasawamu hundi ragaadhaan haasawama. Atis akka dhiiraa ta'iiti waan amma haasofte san si galee waan amma haasofte san Waan ragaadhaan asobe nu natti himi garsiisi. jechuun waan Rakkoon asobe natti himi jechuun lakkii Lakki. Muhammadiin duraa jechuun amantii keenya Yaa Muhammad irratti obboleessa hin kiyya jalqabne tasamma, yaa Muhammadiin obboleessa kiyya duratti tasamma, quraanni aloo, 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 gabaabsiiti. Gabaabsi kaa, natti himi, natti himi. Ragaa Muhammad miti waggaa kumaa fi Dhiisi, dhiisi, namana. Yaa obboleessa kiyya, ragaa waan amma haasofte sani, quraanni macaafarraa copy ta'e yookaan edit ta'e isa jette san, bakka irraa edit ta'ee fi isa edit ta'e sana nu garsiisii baasisiin jenne. Isa edit ta'e seenaan isaa walumaa galatti Eessa seera walii gala Museedhaa dhiisi. kaase. Yaa namana, walii gala dhiisi, raguma qofaan haasawi amma, afaaniin osoo hin taane, afaaniin reefuu haasoftee Ragaa kaate. isaa, gooftaa obboleessa koo, ragaa isaa waan biyya guutee jiru, waan atuu beektu, waan Yaa waan lakkoofne biyya fidnu jechuun guute san nu waan macaafa garsiisi qulqulluu keessa gabaabsi. jiru. Akki gootu. Eshi. Ila waan yaa Rabbii Yesuus yaa Rabbii. Waan gadi buuse immoo. Akka immoo namni akka ilma Oromoo tokko wal kadhatutti immoo obboleettii keenya muutii godhadhu, carraasii kenninaa. Ni haasoftaa jedhe. Amma kunoo lammiin muutii qabatee hoona rafiitti irribnuu qabeera yoowwan. Isatti gabbuuftu sana wayya Akkas isa tamma jettu kana. jettaniittanii bee. Amma mata duree keenya nurkaa gattee bara. Munzeer, Itti fufaa, itti fufaa, Wallahi itti fufaa. Rabbi jalaa Munzeer, gattee. nagaan siif haa ta'u. Nagaa keenya daawwiti illee nagaan siif haa ta'u, muutii godhadhu, carraasii kenninaa. Ayyee, haa xiqqoo wal dhageenyu laata deen malee. Nuti wal dhagaa jirra bar, namatu gidduudhaan nu jeeqe malee aniif lammiin duris illee numa wal dhageenyee haasofnaa, yoo walii galuu dhiisne achumatti dhaabnaa, yoo walii galee walii wajjin haasofna. Walaa rabbi isin haa qajeelchu, bora obsa isin haa kennu. Obsa barbaachisaa baraa jechuun keessumaayyuu waan amantii yeroo haasoftanu laa jechuun namni amma fakkeenyaaf yaadannoo illee qabataa deema. Akkas hin jedhinaa kaa, karaa nu qajeelchisee jira. Eessatti Qajeelaarra isin jira. qajeelche? Qajeelteettaa yerootii? Dhugaa nu qajeel. Garamitti qajeelte? Eh? Garamitti qajeelte? Eh. Gara Yesuusiiti kaa. Yesuusin waaqessutti qajeelte? Eh? Eeyyan. Yesuusin. Yesuus immoo Waaqayyo tokkicha waaqessaa, Waaqayyo dhugaa tokkicha jedhe. Kanaafuu ati jallattee jirta qaama. Jalladheen jiruyyuu. Abboommii cabsitee bara. Bara argadhee jira malee Abboommii jalladheen cabsitee jiru. bara. Abboommii inni irra caalu jedhe Yesuus Kiristoos, yaa obboleettii keenya. Abboommiin inni irra caalu, na dhaga'ikaa. Abboommiin inni irra caalu Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 28 irratti gaafatame, lakkoofsa 29 irratti Yesuus Kiristoos gaafa deebisu, abboommiin inni irra caalu, dhagahi yaa Israa'el, Waaqayyo gooftichi keenya kophaa isaa gooftaadha jedhe. Kophaa isaa bicha. Yesuus Kiristoos Waaqayyo Yesuus Kiristoosiin erge kophaa isaa akka Waaqayyo ta'e naman taate Hiruut. Eh? ilma ዋቅ የእግዚአብሔር ልጅ እኮ ነው ኢየሱስ። አብ፣ ወልድ፣ መንፈስ ቅዱስ ሶስቱ አንድ አካል ናቸው። Lakki, kophaa isaa jedhe Yesuus Kiristoos, Hiruut. Muyti irratti godhaa yookaan ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ ነው። Lakki, እግዚአብሔር ልጅ sin gaafanne man. Waaqayyo gooftichi keenya kophaa isaa gooftaadha jedhe Yesuus. Dhugaadha moo sobaa, Hiruut? Isa kana sagalee. ጎፍታን እግዚአብሔር ነው የምትለው አንተ በወንበር አዎ፣ ብቻው አምላክ ነው አለ ኢየሱስ ክርስቶስ። አማርኛ ነው የሚቀናኝ። ኢየሱስ ክርስቶስን የላከ እግዚአብሔር ብቻው እግዚአብሔር እንደሆነ ኢየሱስ ክርስቶስ ራሱ ተናገረ። የኢየሱስ ክርስቶስ ንግግር ትክክል ነው ወይስ ሐሰት ነው? እ? ትክክል ነው ሂሩት እንጂ። ስለዚህ ትክክለኛ አምላክ ኢየሱስ ክርስቶስ የላከ ነው ወይስ ኢየሱስ ክርስቶስ ነው? እ? አሁን እኮ ነገሩን እኮ ማለት ነው ሰው ነው እዚህ ጋር እያወዛገብ ያለው። እግዚአብሔር እሱ እግዚአብሔር ነው። የእግዚአብሔር ልጅ ደግሞ ኢየሱስ ነው። ማን ነው እግዚአብሔር? ኢየሱስ ክርስቶስ እየላከ ነው ወይስ ኢየሱስ ክርስቶስ ራሱ ነው? እ? እግዚአብሔር አባትየው ነው እንጂ እየላከ ያለው ልጅየውን። እግዚአብሔር ማን ነው? ትክክለኛ እግዚአብሔር ማን ነው? እግዚአብሔር አምላክ ሰማይንና ምድርን የፈጠረውን ታውቃለህ? እሱ ማን ነው? ኢየሱስ ነው እግዚአብሔር ወይስ ስሙ ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚአብሔር ነው። እየላከ? ምድርና ሰማይን ያጸናው። እ? ማን ነው እሱ? አታወዛግባ አንተ። ኢየሱስ ክርስቶስ፣ ስማኝ፣ ኢየሱስ ክርስቶስ የእግዚአብሔር ልጅ ነው። አንድያ ልጁንና ውድ ልጁ ነው። ልጅነቱ አይደለም ለእኛ ሲል በእኛ በደል በእኛ ኃጢአት እግዚአብሔር ማን ነው? ኢየሱስ መንዙር፣ እየላከ ነው copy link። ወይስ ኢየሱስ ነው? Copy link jedhame al tokko Manzuur copy link manni kun se ቆይ ቆይ፣ rakkoon qabu. እስቲ ንገረኝ አንቺ ነቲ ሚካ ጎበዚ። እኔ እኮ እየነገርኩህ እኮ ሲቲማ ጅራበር ነቲ ሚካ Waaqayyoon isa Yesuusin ergeedha moo Yesuus Kiristoosidha? እግዚአብሔር የላከው እንጂ ልጅየውን። ማን ነው እግዚአብሔር? አብ ነው እኮ እየላከው ያለው። ኢየሱስ ክርስቶስ ማን ነው? እግዚአብሔር ነው። እናንተ አላህ ስንት አላህ እግዚአብሔር አለ? የምትሉት እስቲ እናንተ ስንት አላህ እግዚአብሔር አለ? የምትሉት እኛ እግዚአብሔር ነው። አንድ እግዚአብሔር ነው ያለው። አንድ ነው ያለው። ኢየሱስ ክርስቶስ ማን ነው? እግዚአብሔር ነው? ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ ነው። ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ ነው እንጂ እግዚአብሔር አይደለም አይደል? እግዚአብሔር አይደለም አይደል? ኢየሱስ አንተ አታምታታ። ኢየሱስ የእግዚአብሔር ልጅ ነው። የእግዚአብሔር ልጅ ነው እንጂ እግዚአብሔር ነው። እግዚአብሔር አይደለም አይደል? ኢየሱስ ስሙም እግዚአብሔር ነው። Laal, si galaan jiru akkin siin jedhe Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti malee Waaqayyo miti. Naa galaa jira, maaf naan galle? Eewwa, eega si galee natti mika. Ilaal, Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti malee ofii isaatii Waaqayyoo miti. Waaqayyoodha. እሺ፣ ስንት እግዚአብሔር አለ? አንድ እግዚአብሔር። ማማ ከሌ ማማ ከሌ። አንድ እግዚአብሔር፣ አንድ እግዚአብሔር አብ ነው ወይስ ልጅ ነው? አብ። አብ ነው ወይስ ልጅ ነው? አብ፣ ነገርኩህ እኮ። ማማ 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 ከሌ። ማማ ዲሲቦ ማማን አረብቶ። Please አንዴ ቆይ። ከሊ። Wajjin jalqabu ijoollee amma gidduu galanii nu jeeqan. Kanaafiyyuu bicuu see power kana ijoollee irraa qabbaneessinee kaanee haasofna wayyaa. Amma irraa qabbana, amma kadhatteeyyuu muyitiin kaafattu amma yoo ati kadhatteeyyuu seen kana booda. Ijoollee qabu latte. Laa lakki hin gaafatan bar maal nan beeka miti ani. Lakki dhugaa jiran. Ana kan na ajaa'ibe bari. Ilaal lata an na ajaa'ibe. Waaqayyo ilma qaba jedhettu ilma isaatiin akkamitti Waaqayyo jechuu dadhabde? Hin didde kaa jechuu. Inde abbaan Waaqayyo erga jedhame ilma isaatiin Waaqayyo jechuu akkamittiin No, dadhabde? muyiti immoo makkafaadhaan hojiirra jiran malee. Maal ati akkamittiin niira haasofte moo akkamittiin? Maa muyitiin kafanne muyitiin kafadha hojiirra jira jira malee. Amma deemaa jirta moo naasofta ree Hiruut? Hiruut ilma Waaqayyoo jechuun waaqummaa akka abbaa kan qabu jechuudha. Burufuu beeki. Maa jette meerra Ilaa ilma Waaqayyoo Maaliin Sila taa'eetu si wajjin haasaa ture maal hojiirra jira malee. Isinin gaafata maal? Lammiin tapha Sillaaseeti mabdii. Gaafa kiristaanonni Sillaasee dogongortu. Bayi si wallaatti Machibbi mama hati yoo wallaatti bayi naasayiniiti. Dheengadda wallaahi ergoo tokkoon argattee eenyu godhe. Nama meeqan argatti qaba? Asuma taa'i lammiin argita. Ija tokko foolii Sillaasee ijoollee kiristaanaatiif xiqqoo sillee ittiin foolumne bara. Leeshitti yaa Rabbi. Amma mucaan Ifti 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 ifti. Rabbashuun tun xuruu miti tole. Rabbashina yeroo namni haasa'u. Lola Abdii koo akkas hin jedhan ishii. Yeroo dhiirraa osoo hin jedhin dubbachuun isaanii gaariidha garuu haala mijataa hin qabnu natti fakkaata. Haala mijataa hin qabnu natti fakkaata yeroo. Dukkana keessa malee jirta Abdi. Lakki dukkana Taani yaa Rabbi. Yeroo laaltu dukkana sitti fakkaate malee ifadha. Akka mata nagaa keetii fayyaadha. Nagaadha, alhamdulillah, jirtaa laata? Baga jiraatte bannaati, nagaa keetii akkam? Baga jiraatte, atis babbaati baga jiraatte. Jirra kunoo, alhamdulillah. Waan jennu utaalaa irra. Salaattee dhuftee? Alhamdulillah rabbil alamin, salaatee dhufe. Yeroo goote dhugaa. Ayi, ijoolleen intinidha. Heruuti haala mijataa keessa hin jirtu. Tokkommoo dhufteetu xinnoo ishee waan isaas waan irraa dubbattu hin barre natti fakkaata, callumattee dubbatte. Na carraan lammiitu haasa'aa jira. Lammii wajjin itti fufa haasa'aa. Yoo carraan ulaattan immoo gidduutti yeroo biraa haasofna. Gidduutti naasofta, lammii wajjin xiqqooma ishee wal qoqonxoonnee achiin si dabarsina. Itti fufuu dandeessu, rakkoo hin qabu lataa. It's okay. Ayi, lammisa. Lataa, itti fufa. Lammisa, xumuri, waan jalqabde xumuri. Ayi, rakkina hin qabu, naasofna, maal eessa danda'a? Yookiin gaaffii gaafadheen bu'a bakka anis. Achi itti fufii lammii. Nayyee. Abdii, akka quraanatti ergamoota baay'eetu jira miti? Ee. Kan Waaqayyoon abbaa jedhee waammate jira? Lakki, Waaqni abbaa jedhamee waamamu. Hin waammanne miti? Hin waamamullee. Ay, akka keenyatti immoo waammateedha kan Yesuus abbaa isaa abbaa jedhee Akka waammateedha. keessanitti. Eewa, akka keenyatti namni tokkollee wala Yesuus wala namni tokkollee abbaa jedhee hin waammanne, hin waamamullee. Kanaafiyyuu akka keenyatti immoo waammateera. Rakkoo hin qabush. Tole. Kanaafuu Waaqayyo ilma qaba jechuudha. Ayyee, naa deebi'ee. Gaarii abba. Waan godhiidha kun. Maal jechuudha abba? Ayyee, isi. Gaaffii lammaffaa. Suuraa meeqa irrattidha? Suuraa 19:28 irratti obboleettii Haaruun. Yesuus akkamittiin Maariyaam obboleettii Haaruun ta'uu dandeesse? Obboleettii Haaruun jechuun Muusaadhaan obboleessa miti? La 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 la, maali Haarooni maali? Fakkeenyaaf an amma Abdiidha. Abdiin kan Muusaati. Abdiin Raggaasaa jira. Akkana jechuun fakkeenyaaf Abdiin live banee jira yoo jedhan Abdii Raggaasaa barbaaddaati. Abdii Raggaasaa qofaa miti, illee Abdiidha. Maqaadha. Haaroon jechuun maqaadha malee Haaroon isa obboleessa Musee jechuudha miti. Okay. Bakka naa deebi'eera na. Esh. Fufa. Gaaffiin kun bara Rasuula Rabbiillee gaafatamee jira. Bara Rasuula Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Bara sanillee gaafatamee jira. Yaa ukhta Haaruuna kan jedhame kun Haaruun kun eenyudha? Haaruun kun isa kana moo jedhamee gaafatamnaan Rasuulli Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam deebii deebisaniitiin jiranii. Haaruun isa osoo hin taane kan bara nama bara Maariyaam jirtu sanii jechuudha. Malee bara Museedhaa miti. Hedduu walirraa fagaatan isaan. Akkas hayyee lataa dubbadhu. Abdii galatoomi si haa eebbisu. Akkuma kana asirra kan jirtan hundi keessa Waaqayyo si haa eebbisu. Nagaan Waaqayyo immoo isiniif haa ta'u. Yaa'u gaaffii gaafachuu nan danda'a Abdii. Maadhaan fakkeenyaaf namni tokko namni namarraa dhalchuudha. Eeyyen. Eeyyen. Eenyurraa dhalche? Fakkeenyaaf inni nama ta'e osoo hin dhufneen duratti. Afaanumaan naa deebisi maal taate of hin cannaqin hin dadhabdaati. Hin dadhabda akkasiin jedhe eenyurraa dhalche? Inni dadhaba akkasitti wanni hin jedhini. Nama ta'e kuusaa dafee amma atamma akka nuti amannee itti fudhannes dhugaan dhugaatti waaqa jennee itti amannu. Gabaabsiitii gobozii ilaala akkasiin jedhe. Laal atamma men akkas hin marin kaayi. Akkas gootee nama namansiisin. Ilaal akkasitti ariifannaani namni wayii sirraa barata waan ta'eef akkasitti ariifatin. Ilaal eenyurraa dhalche abbaan? Inni of akka fe'es ta'e abbaan fakkeenyaaf hafuura qulqulluu amma uumama keessatti jechaadha. Koottaa nama akka keenyatu humnaa jedhee dubbata. Fakkeenyaaf meeqa ta'uu agarsiisa bakka kanatti. Abbaan eenyurraa dhalcheen siin jedhe. Lammi ajaa'iba rabbii ijoolleen keessan immoo waan nama ajaa'ibanu. Wallahi barsiisa kiristaanummaa keessatti lammi barsiisa kiristaanummaa keessatti. Waaqayyo mee maalirraa dhalchee kan jettu ilmi abbaa Wal dhaggeeffadhaa kaa isin. Haa isiin xumurattu dura. Eddiste. Gaafii isin hin gaafattanii isiin haa xumurattuu kaa. Dhiisi mee sitti haafu obboleetti koo. Xumuratti koo ishiin xumuratti. Akkasitti xumuratamaa callisamee qophaa haasa'amee xumuratamaa Wal dhaggeeffadhaa kaa isin. Qophaa isaatti bar qophaa isaatti bar. Hundi keessanuu tokkichumaa. Wal keessa haasa'attanii. Wal dhaggeeffadhaa kaa. Maali isheen ilaal anatti maa jirti waan ta'eef anaa wajjin haasa'aa jirti. Nama dhiiraarraa fuute lammiirraa fuutee haasa'aa jirti. Namni. Mee isin Maal fitti bootaan kun bootaatti waan jira gatanii deemanudha jettee callisanii. Maal ariifattee hin dhalchitu? Deemtee deebitu kaa. Sagalee Waaqayyoo akkasitti dubbatamaa tasgabbaanii ofirra gatteessee teessee haasoftu yoo immoo haasa'uudhaaf isheedhaan mijanne yeroo hojii xumurtu dhuftee haasoftu yookaan immoo sana ammaa haasa'uun dhaggeeffattu. Ammoo dogongora cimaa hojjette amma hin dhalche jette immoo. Waan hin taane haasa'arti bar. Ofirraa dhalche jettee bar gidduu immoo harkaa ba'ee ture. Maara bageetaa bayyeesus. Ortodoksiin akkanatti hin barsiiftu. Maal beeku ijoolleen hin beekanii bar. Tokkoffaan kan isin jedhe barsiisa kiristaanummaa keessaa amma maal jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barsiisa islaamummaa keessatti maal jedhan laysa minnaa jedhan karaa keenyarraa miti jedhan namni akkamii jennaani man lam yujilla kabiirana namni nama guddaa keenya nama isarra caalu namni hin kabajne jedhan. Amma nuti Aliita sirra jira amma Abdiita sirra jira amma Anata sirra taa'ee haasa'aara amma osoo hangafni keenya aboomuwaas dhufanii ustaazawwan dhufanii inaa sobnaa lammii amma nuti asirratti akka nuyi haasa'u argiteettaa jara bukkeetti. Inni maa dhugaa jettanii bar. Wallah waan ajaa'ibaati bar. Qoy nan haasaa jiru ijoolleen kiristaanaa gaafa dhufan dhiirris akkuma kanaa bar. Dhiirris yoo dhufe yoo paastariin haasaa jiraate qoyyaame nama waaqayyoo nan haasaati qoyyaame jedhu. Ijoollee shamaraas paastariidhaan qoyyaa nama waaqayyoo nan haasaati. Ijoolleen ammaa. Ilaa akkas otoo hin taane nama farrajuu osoo hin taane amma Manzuur Lammisaan Abdiin Aliin namoonni asirra jirru kuni yaada garaagaraa qabna hubannaa garaagaraa qabna namni akkatti Gaafii garaagaraa. itti fakkaatetti kan haasa'udha. Kanaaf amma danda'amaa Laa jechuun amantaa yoo dhiisaa.